Dhaggeeffattoot qophii raadiyoo sagantaa sagalee misraachoo yooyya bakka jirtanutti araarri nageenyii fi arjummaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos almasih isa isiniif haa baay'atuuti. Guyyaardha seenaa dhugaa jiraataa biyya Naayijeeriyaa kan ta'e Amaanu'eel Amoos qabannee isiniif dhiyaanneerra. Amaanu'eel Amoos gooftaa Yesuusitti osoo amanee hin fayyin duratti ergamaa seexanaa ta'e isaan jireenya dukkanaa sukkanneessaa keessa dabarse waan hojjataa ture mala seexanni kiristiyaanota balleessuuf irratti hojjetu nuuf diidessaa nutta hima. Duubarra garuu akkamitti akka gara gooftaa Yesuus beekisaatti isatti amanisaatti akka dhufe achiin duuba haala si'oolii fi achi jiru hunda argee achiin duuba immoo gara mootummaa waaqaatti mootummaa samayii kan warra gooftaa Yesuusitti amananii isa hordofaa akka sagalee dubbii qonqoo isaa jiraataniif qophaa'es argee kan hundumaa booda du'aa ka'ee dhugaa arge kana dhugaa ba'ee isiniif qabannee dhiyaanneerra. Barumsa guddaa jireenyaaf tajaajila keessaniif ta'u irraa argattan jennee abdii guutuu qabna. Seenaa kana kutaa adda addaatiin isiniif dhiyeessaa jiraachuun keenya ni yaadatama. Kutaan itti aanee jiru akkasitti isiniif dhiyaata. Obsaan haga dhumaatti nu dhaggeeffadhaan affiirraa keenya jaalalaati. Dursinee waaqa kadhanna. Waaqa bara baraa jireenya nuuf kennitee carraa kana nuuf kennitee ergaati karaa tajaajilaa keetii kanaan nuuf dabarsite akka dhageenyuuf carraa kana waan nuuf kenniteef galanni ulfinniif kabajisiif ta'uuti. Amma kunoo nuus ergaa kana yoo dabarsinu nu gargaari lubbuun yookaan namni ergaa kana dhage'u kamiyyuu seenaa dhugaa kanarraa barumsa guddaa fudhatee jireenyaaf tajaajila isaatti jirjiiramniif guddinni eebbi addaa haa ta'uuf. Namni haarin kan gooftaa Yesuus hin beeknes ergaa kana dhaga'ee gara fayyinnaatti akka dhufuuf waaqa hafuura keetti qulqullichaan isa gargaare. Karoorriif hojiin seexanaa kamiyyuu kan diigame haa ta'uuti. Kana hundumaa waan gootuuf galatoomii maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin akkas jennee walii galleessi kadhannaa. Ameen. Ani akka jireenyi isiniif ta'uuf akka isiniif baay'atuuf dhufe nuun jedha gooftaan. Seexanni garuu inni hatticha, inni kan nama qalu, inni kan nama balleessu malee waan biraa waan tokko iyyuu hin qabu jedha gooftaan. Dhaggeeffattoota kiyya. Diyaabiloos kennaa dansaa kennaa gaarii ta'e kan isiniif kennu tokkumayyuu hin qabu, takkaallee hin qabu. Yoo waa isiniif kennelle sobee dansaa fakkaate, sobee gaarii of fakkeesse soba isaatiin lubbuu keessan balleessisaaf jedheeti. Soba isaatiin hin sobamina. Gammadi jaalallii fi kookkisi sun duudeen ji'a sadiin caalaa turuu hin dandeenye. Ji'a sadiin booda wanti haarinni adda addaa mul'achuu jalqabe. Shaakala dhoksaa. Gaafa tokko halkan walakkaa dammaqee bofa guddaa maramee mataasaa ol baasaa gad deebisu of biratti arge iyyuullee barbaade garuu immoo hin dandeenye. Halkan gaafa biraa immoo akkas gaafa dammaqu qaamni yookaan foon aliis kun akka shaanxaa yookaan boorsaa meeshaa itti qabatan ta'eeruun arge. Gaafa tokko tokko asumatti mul'atti asumatti immoo baddi. Guyyaa tokko tokko immoo halkan walakkaa sirba addaa tokko mana keessatti dhage'a. Haala sodaachisaa kana hundumaa obsachuu waan dadhabeef ishee dubbisuuf murteeffadhe. Gaafa haala kana hundumaa gaafadhu mufiif dheekkamsa cimaan akkas naan jette. Gaaffii akkasii kana deebitee lammaffaa nan gaafate. Sana ta'uu baannaan walitti dhufeenya kiyyaaf keet kanarraa kan addaa ta'a. Naan jette. Anillee yaada kiyyaan jireenya sodaachisaa gaaffiin guutame kanarraa jireenyuma hiyyummaa mandara naannoo baadiyyaa jiraadhu san naaf wayya tureeyyuu jechuu jalqabe. Achiin booda baay'ee si sodaachuu jalqabe. Guyyaa lamaan duuba fuula dansaa natti agarsiisuu jalqabde. Nattas kokkolfuu badhaasa adda addaas bittee galaa baay'ee akkana jaallattu natta himuu na jajjabeessuu jalqabde. Haala hundumaa gara fuulduraa akka natta himtu na akeekkachiistee achiin gara mana bunaa yookaan mana sirbaa yookaan bunnaa beetii tokkootti na qabdee deemte. Achittis waadaa dureessa si godhanaan jette san na qaabachiiste.
guyyaa keessaa gaafa tokko waan an amma beeku kana hundumaa hin beekta. Naan jettee gara manaatti deebine. Jireenya isii waliinille akkuma duraa kaan ittuma fufe. Haa ta'u malee jireenyi kiyya gaaffii fi sodaa guddaan guutame. Akkamitti xaxxoo kana jalaa bahuu danda'a? Aduu bahes eessa abbaa kiyyaa dhaqa? Eessa abbaa kiyyaatti gala? Guddoo yaade dhiphadhee cinqame. Asirratti akka naa hubattan wanni an fedhu tokko warri Aliis intalti isaanii Aliis hojii hafuura hamaa hojii xinqoolaa hojii seexanaa keessa akka seentee jirtu beekuu dhabuu isaaniiti. Anillee waan ta'uu jiru kana akka isaanitti hin himne of eeggannaa cimanaaf kennitee jirti. Hin rakkadhe kolbaatiyya sabakiyya nama ergaa kana mana dhaga'aa jirtu durbi umrii waggaa 20 waan akkasii kana in gooti jettanii hin shakkitanii? Namni alaa isii kan beekuun intala bareedduu waggaa 20 baankii keessa kan hojjettu akka taate qofa ture. Isheen garuu ergamtuu diyaabiloosii turte. Dhaggeeffattoota kiyya bara amma keessa jiru kana keessattis aliisotni baay'een jiru. Kanaafuu of eeggachuun jireenya gooftaatti maxxane qabaachuun furmaata filannoo biraa hin qabnedha. Waan sodaachisaa addaa. Gaafa tokko Aliis gara bakka hojii deemteen duuba mana keessa waan jiru hundumaa ilaaluu barbaade. Umrii dargaggummaarras waan turteef manni ishee qulqullummaan kan guutameef kan bareedu ture. Waan nyaataaf dhugaatii adda addaa qabbaneessuuf nama gargaaru yookaan firiijii 4 mana keessaa qabdi. Isa tokko gaafa qulfii isaa cabsee banu waan arge amanuu dadhabe. Buqqii mataa namaa akkasumas foon namaa keessatti arge. Gara gubbaatti immoo lafee namaa adda addaa arge. Firiijii biratti okkotee guddaa afaan isaarra baalliif buqqiin diqqaan tokko carqii diimaa waliin irra kaa'ameeru arge. Afaan okkotichaa banee yoo keessa laalu okkotichi dhiiga namaatiin kan guutame ta'uusaa dhagge. Kana caalaa itti fufuu hin dandeenye. Amma akka nama du'eetti if laaqqe eessas garamilleetti miliquu akka hin dandeenye du'aan marfamee akka jiru amanee waan ta'uuf jiru hundumaaf kana booda bitamee jiraachuu qaba jedhee of amansiise. Aliis bakka hojii oolterraa gara manaa yoo galtu bakka hojii jiraattee waan ani manatti godhaa ture hundumaa akka beekte anaaf gale. Kana booda addunyaa xinqolaatiif asmaatii wajjiin wal bare. Guyyaa itti aanutti gara walgahii tokko akka waliin deemnu na gaafatte. Anillee takka itti seenee hidhameera waan ta'eef filannoo biraas waan hin qabneef tole jedheen. Osoo deemnu magaalaa keessaa baanee gamoo guddaa tokko bira geenye. Bakki walgahichaallee gamoo kana keessatti akka ta'ee fi kan seenamus dugda itti galiisaan yookaan gara boodaa ilaaliisaan akka ta'e natti himte. Akkuma isin naan jette taanee walumaan gara gamoo lafa keessaatti seenne. Galmi guddaa walgahichaallee dhiirotaaf dubartoota 500 wal marsanee te'aniin guutamee jira. Isaan keessaas mataan isaa callaan akka namaatti ta'ee kan mul'atu garuu qaama biraa kan hin qabne akka sooressaatti ta'ee gidduu isaanii taa'eera. Warra 500 as keessa jiran keessaa muraasni barattoota sadarkaa 2ffaati. Warri kaan yuunivarsiitii irraa barumsa isaanii fixachuuf muraasni kan isaaniif hafe. Warri kaan immoo kan eebbifamanii bahan. Warri kaan immoo barsiisota fa'a turan. Aliis furtuu girgiddaa manaarra jiru yoo tuttu wanbariin yookaan teessoon asi bahee anis immoo irra taa'e. Ofiifis akkas godhattee isheenis irra teesse. Sana booda keessummaa fi miseensa haariyaa ta'uu kiyya isaan hundumaatti na beeksiste. Isaanis haamilee guddaan na simatan. Kana godhuu isheetiin Aliis sadarkaa guddinaa dhaggatte. Walgahicha irratti wanti isaan mari'atan tokkollee osoo anaaf hin galin gara dhuma walgahicha irratti guyyaa biraa qofaa kiyya akka dhufuuf natta himamee walgahichis sanumaan hobba'e. Sanumaan xumurame. Wal beekis addunyaa seexanaa waliinii kiyya kan jalqabaa
akkasin ture halkan masan alis halkan ke sa saati saddetit riba na dammaksite wan baye ne marifachisuf sodachisu natta saw jalqabde akkasna anjechun jalqabde ani akumana argitu kana nama salpato komiti ani wala kanki yanama wala kanki yemu hafura gara calut an hafura wanni manaki yake set argitu kun meshawan addadda kan an it setanan wan madofi isa wolin itin hasauda kan itin olma guyaki ya mida facchuf digimti itin hojjeduda wa ela fe wanimo yrobra sitima nan jette kana huntu ma gafa isin na temtu an guddo na yiri facchura darbe wuma hasau hindandin kitabot addadda waye doksa huji amma ke sajirtu kana kan dubbatan kan barsisan na fidde anili wan kan huntuma be kubar baduki yarra kan kai dubbisuf murte fadde yiro murasa ke sat fidinki ya wan kan hunda be kisa gudda dabale sinis fidina ke sat umame kana argite oso anin bekin maqaki ya gara wara asmatota gara ton qayota bekkamu biya hindeti ergite akuma ndura natta hima mesana gara lafa walgaicha sana qofaki yademi achittimmo warra hariya sagalifi warra isan fide tokko achit targi achimbod ojijal qabu nura ture wantaef gara giddu galmichatti wa mamne wantotni asigadi kun nuratti rawwataman wana ka mucha yo kan kolla wa itiqabsi san fakkatu nyata gos addaddarra kan hojjatamen qamni yo kan nafnikenya dibame kun misensa gotu ta uke sanif gaumsa sinif kenna nun jedan zaita wan fakkatu tokko tar musitti godane akka dugnu fokan akka unnuf nuf kenname dumaratti mo wan baru da fakkatu mata kenya ratti nudibane in kun immo duksana mota bredem tanu akka bektanu fisin gargar nun jedan wanne an gode kun dudin biya hindi gahe bore summan talayan misen summa gutu nagay talayan af ergame kanammo diga kiye tidibe karama na postatin oson tain karad oksa isan na tahimanin akka ergof ajajame anille akuma isan nan jedan kanatulche kanabod dubat debiun injiru in yadamus gara dubayo kan gara boda debi uf yadis dofit tafaraduda anille takkawan kanan cupame tisenera wantaif wan isan nan jedan hunduma akka isan nan jedan etti rawwadde yesus kofatte duke fatuna Chakas so baf duga ilale tadavasi boring that the tajre naratin kosin siwa majra ko tugara yesus boring that the tajre naratin kosin siwa majra ko tugara yesus biye la pantutun so pedan safakati arta naga fakate bori dina sitati karone tu male guante ini ya dagari sifka baketa pani bile na pantuntun sokke dasa fakate arta naga fakate bori dina sitati karone tu male guante ini ya dagasa sifka baketa pani kara afdukani jiru fijiren kara angara jiren ademanuni yesus kofati dugel fatuni kara angara jannata ademanuni yesus
as kofati ugefatu temati jirenya bara bara kakaba tufi male akala mi tokum bane tarse kane wa kelma fi do male akala mi tokum bane fi tarse kane wa kelma fi do sinne katim bahera ma fi wan kanayane Foni flubu fayisa Ma farka tinka nani Hali sita madule Murtesi ero dani Guyam fayina arda Bena mamba yesi Silefka timba hera Mafi wanka na yane Foni flubu fayisa Ma farka tinka nani Hali sita madule Murtesi ero dani Guyam fayina arda Bena mamba yesi